Biiftuu, baha biiftuudhaa jiran, baha Itoophiyaa, karaa aduun irraa dhuftu, karaa ifni irraa Itoophiyaa dhufe, karaa ammallee ifni irraa raabsamaa jiru warri jiru jaynootii da'awaa jechuu dandeenya. Jaynootii da'awaa tu har'aa asitti wal gahe. Rabbiin subhaanallah liyaqdiya Allahu amran kaana maf'uula. Waan xiqqoo niyyanne Rabbi subhaanallah akka waan kana fiixa baasu murteessu waan dabarseef bakka tana wali qabamne carraa guddaadha. Dirree iidaa Dirre Dhawaa bira jirra. Dhaamsi har'a nuti qabnu akka hawaasa ulamaa'ota du'aata hawaasa irraa bakka bu'ee taanee dhaamsi nuti qabnu dhaamsa jabaadha. Waan ni dhiifna jedhan nama hin dhiifne. Waan jalaa hin dhokadha yoo jettillee dhokachuu hin dandeenye. Jalaa hin rafa yoo jettillee rafuu hin dandeenye. Rakkoo hawaasaa, rakkoo ijoollee teenyaa, ijoolleen jiruu jirjiirrachuudhaaf, jiruu jirjiirratuudhaaf biyyarraa bahan sababaa fi sababaa alattillee Waantu walitti fidee fi maaltu walitti buusee duuba siidhaa nuti gaa dhibbaa dhibbatti illee beekuu baannu. Haalli ijoolleen teenya adda wal qooddee maqaa adda addaa nuti ree amma maqaa san akka du'aatatti nutti ulfaata. Maqaa san illee jiru nutti ulfaata yoo haqiiqaa taate. Ammoo adda wal qoodanii garee godhanii naannoos ganda walii kennanii wal lolaa jiran. Naannawa daangaa Suudi Arabiyaati fi Yamanii fi akkuma waliigalatti naannawa kanatti ijoolleen wal miidhaa jirtu. Waan kanaatu har'a as nu baase. Ni turtanillee hin jiinaa hin turre waan nu tursiisee jira. Yeroo amma duraa ni beektan rakkoon tun gaafa uumamte baanee lallabaa turre. Gaafa dhiyoo tana eegalamuu deemtu immoo Aduu har'aa booda walaa sheekii walaa qeesii tokko yoo nu afaan dhufe isaatu beeka ja'amee eegalame sheekh. Waan aji waan si ajaa'ibsu irraa. Tokko keessan hin beeknu walaa sheekii walaa bari akka itti jaalillee si dhiba sheekh. Akka itti jaabanillee eegalame dhiiroo nama dubbii oowwisu hin taanu jennee oduma garaa nu nyaatu bubbulle. Waa'ee kana keessatti namni aqlii qabu hundi ni beeka. Kabajaan meeqa walirraa fuudhamtee ijoolleen teenya kabajaa wal dhorkitee lubbuu walillee dhiiga walii dhangalaaftee waan dhalti ilma namaa tokko walirratti hin dalayne dalay.